Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Dhaamsi kun warroottan amantii lamaan kiristaanaa fi muslima hordofuu ilaallata warra sooshaal miidiyaa. Jarana waa hedduu dalayne akka namaatitti namni ni dogoggoraas ni balleessaas irraa deebi'aas. Waan sooshaal miidiyaa irra deemu jiru siyaasaanuu seeraa fi sirna qabdi. Kuni waan amantiiti. Gamanarraa istaatus gamanarraa istaatu arrabsoo. Takka Nabi Muhammadis saba Arabarraahi, Yesuusis saba Yahudaarraahi. Bifaanis, loqodaanis, afaanis tokkoo miti. Itti amanne amantiidhaan Rabbiitu isaan argatee miti. Waan jedhu kan kiristaanaatis akka wangeelaatis silaa nama afeere arrabsoo dhiise ani mataan kootiis, atiis, isiinis, inninis. Wanni yeroo namni gara islaamummaa dhufu an akka maleen gammada. Waliigallee ni simanna shaada qabsiifna jechuu. Gaafa inni deemes haa deemu. Isinoo gaafa inni gartee kiristaanummaa keessatti raajii, paastara, faarfata, faarfattuu ture. Gaafa inni guyyaa sana dhufe torbaan sirraa eegaltanii arrabsitan halkanii guyyaa. Kiristaanninis wangeelis akkan isin hin barsiisu. Maaliif jennaan wangeela keessatti diinota keetis jaaladhu kan jedhu caafamee jira jedha. Namaanis raattuun je'in kan jedhu jedhee jira. Akka lubbuu keetti jaaladhu kan jedhu. Jaalalaa kun nama arrabsuun Nama duraan si tajaajiluu ture, waldaa meeqa tajaajiluu ture, kan beeytu, kan waraqaa qabu, hin qabaatin uume, kiristaana keessaa yoo dhufe, arrabsoo isaa maaltu barbaachise? Kunoo gaafa deeme maaltu arrabsoo barbaachise? Sihi jireenyi bara baraa, manni mootummaan san kan keeti, atiin namaa kanna? Bitaa fi mirga nama kaa'u sihi, sii miti. Namatti lallabi, Wangeela keessattis Yesuus Kiristoos uumama hundatti lallabaa, nama hunda lallabaa jedhe. Hatta seexaanaa nu deemu Waaqayyo duwwaaf sagadii jilbiifadhu kan jedhu caafamee jira jedha. Atis ka Islaamaatiin nama afeeruu, anis nama afeeruu. Gartee inni ofii aniin kun yoon kiristaana dhaqe ummata kaan shoorarkaa keessa maaltu isa galche na gaafachuu bifa bareedaadhaan. Inni kan achii gad dhufe kunis amantii keessaa dhufe arrabsuu maaltu barbaachisa? Kunis torbaanuma takkas taa'ee kiristaana keessaa dhufe torban takka maal barata? Ol deemee uffata imaamata akka kiyyaa kan uffatee maal haasawa? Qubee aliifii fi baa waddaan beeku. Islaama keessaa hin dhufe. Kana jechuun kan nu rakkaa jiru jalana. Qabadhaa keessanis ka achii dhufe akka fadhe haa dhufu. Baay'ee nageetti jaan gaafa nu biraa deemes nageetti itti dhaammadha. Kanaatu barbaachisaadha. Teeyseetuma arrabaan waa takka hin gootu, anis arrabsoodhaan waa takka hin goonu. Gartee aadaan Oromoo duudhaan Oromootu seeraa fi heera bareedaa aadaa nu barsiifte. Maali amantii? Amantiin atuu sin fayyadin, anaas hin fayyadin maali amantii maaliiti? Nama itti afeeruu jirta moo nama irraa reebuu jirta ati? Halkanii guyyaa ijoolleen asirraa waan beeynes ta ofii na bira dhuftus ta achi dheeyxus waa baradhaa hanqa dandeessan. Waliigallee waa dubbisaa waa baradhaa. Walii gallee Yesuus Kiristoos wangeela keessattuu maal isiniin jedha? Gartee yeroo Phaawulos dubbatu ergaa Yohaannis isa duraadha boqonnaa 2 lakkoofsa 6 irratti namni Kiristoos keessaan jiraadha jedhu takka namni Kiristoosittiin amana Kiristoosittiin jiraadha jedhu Kiristoos jiraattaa miti akka karaa inni adeeme hundarra adeemuun isaaf hin ta'a jedha. Nama arrabse waan biraati san waan adda addaa yoo haasofne waan biraati. Nabi Muhammadis yoo kan qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uuni yuhibbukumullah jedha. Yoo Rabbiin kan jaalattan taate jedha Allahan Nabi Muhammad ana hordofaa jiin itti himi. Nama laa yu'minu ahadukum tokkoon keessan hin amanne waan ofiin jaalatu obboleessaatiin yoo jaalatee malee jedha.